Haay, akkam jirtu hordoftoota kan kee YouTube. Har'a akkamitti akka mana keessatti haala salphaa ta'een arrooftoo mi'aawaa akka dalagattan barsiisuu fi yoo kana hanga dhumaa daawwadhaa, like, share, comment, suggestion. Ulaagaalee nu barbaachisan: lukkuu guutuu isaa, almuuniyeemii, barbaree, qondo barbaree, kororimaa, makallashaa, sigaa maxbashaa, loomii, shunkurtii diimaa, shunkurtii adii, zayita. Erga kanneen xumuramnee booda, lukkuu osoo akkas biliidiin bahin guutuu isaa kaawwan hin fayyadamnee, barbaree. Ulaagaaleen barbaachisan kana hojjechuuf zayitii bifa lamaa fayyadamee, tokko extra virgin oil ka jedhu, olive oil maankaa 3, maankaa 3 zayitii adii. Erga san booda qimamii hunda isaa itti naqna, hamma hojjechuuf jalqabe jechuudha. Erga olii sirriitti mix goonee booda, sirriitti mix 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 erga goonee booda, kana erga akkas goonee booda, ani fayyadamee kan barbaadeen fayyadamuu hin dandeessanii, jalqabee achi sirriitti erga waliin dhahee booda, qimamii kiyya itti naqaa akka sirriitti wal diddibamutti. Amma isa dibaa jira. Ni booda sirriitti riguu qabna akka sirri mi'aa nu ta'uuf, akka sirriitti wal fudhatuuf. Erga akkasitti riinee geessinee booda, amma rigee sirriitti bakka massage godhee, duuba isaas keessa isaa keessa shunkurtii adii firee 2, shunkurtii adii firee 2, shunkurtii diimaa firee 2. Akkas gootanii maxbashaa kana asuma keessa akka sirriitti urgaa'uuf, loomii firee 1 gummaasha isaallee keessuma gootaa. Amma karaa xumuruutti geenye waan ta'eef, ani meeshota kaawwan illee hin fayyadamne, maaf zayitii waddade waan ta'eef. Achi amma kun waan barbaaddan fayyadamuu dandeessan, yookiin an amma paatiraa qaba, paatiraa fayyadamee, yoo paatiraa qabaatan paatiraa, yoo oven qabaatan oven, disti illee akkuma barbaaddetti. Amma galche, bakka already galchaa jira. Sa'aatii murtaa'een booda yoo baasu walitti deebine. Sa'aatii 2 booda deebi'ee wal arginee, amma baasaa jira. Ta'ee bahee amma hiikaa jira. Kun amma paatiraa kiyya keessaa baasee jira. Waan akkaataa ta'u wajjinuu argina. Wow, bakka shittaan isaatu akka malee das nama je'a. Namatti tola, wow. Erga akkas godhee booda, amma maraqiif zayitiin akka onnaa fudhatuuf, ammallee takka irra deebisee qaama isaa maraqii kan hunda isaa maan kan itti naqa. Itti naqee erga je'ee booda, ammallee takka akkanuma banee ovenitti deebisa. Erga deebisee walakkaan booda immoo nyaataaf kunoo qophaa'ee jira. Amma finally dhumaatirra geenyee baasneerra. Amma kun akka ta'e bahee akka wajjin qopheeffadhe ruuza ataakiltirraa, ruuza, boronkoolii, cucumberii, fosoliyaa, ka barbaaddan isin ataakiltii keessaa waan barbaaddan fayyadamuu dandeettanii, haala mi'aawaan kunoo jalqabee jira amma nyaatuu fi. Wow, amma kunoo qammaseetiin jira, akka malee mi'aawaa. Hundi keessanuu haala salphaa ta'een mana keessanitti dalagadhaa isiniin jedha. Galatoomaa, viidiyoo kana immoo.